أن الله يعلم. أن الله يعلم نبيخ جتم بيخني. ما يسرون. وان إسان دوسن اسني بيخاتنا بيخني. وان إسان دوسن وان إسان دوسن يجو وان إسان دوسن كون إيغا منافقون يهودا كن كفرما دوسا جرا. Akka munaafiqtoota kaanitti jechuudha. Gama kaanis jechuudha akka nama amannaa jedhanii amanne jedhanii imaana mul'isaa jiran. Kuni sirrii akkan tahin soba kuni haaliqa sobuu hin danda'ani. Hin beekani anna Allah ya'lamu ni beekaa maa yusirruuna waan isaan dhoysan ni beekaa maa yuclinuuna waan isaan mul'isanis ni beekaa hin beekanii. وما يعلنون. وان إسان ملسان اللي بيخاتنا بيخني وان إسان ملسان كونيغا آمنا جيتشورا قوة إذا حقوقا ممتوتا ولتلفن جيتشو وبخان أمو نتلكي كفر ما رت جرى خرم خيسان رت جرى جيتشو جرى سكنا جانين خينيا سكنا جانين جيتشو آية. ومنهم أميون. ومنهم أرم يهودا خنبان جرا أميون. أميون جرا جيتشو أغروت جانكان ورغرتني أمانتنا حالما غرا أما إسان الرا اتباني تألة سنرة خنجر جرا agaroota jechu wallaaloo awaamota jechuudha kan waa barreessus hin beekne ammas barreeffamallee qara'uu kan hin beekne akkuma Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam innaa ummatu ummiyatu laa naktubu walaa nahsubu akkuma jiru sani ummata akkanaa jira jechuudha ummata wallaaloo agaroota jechuudha akkuma nama keenyaa kana waa barreessas hin jiranii waa barreeffamas qara'aa hin jiranii waa illee barataa hin jiranii isaanirraa agarootatu jira ummatoota wallaalatu jira jedha. لا يعلمون الكتاب kitaabumaa kan hin beekne jechuudha kitaaba tawraa kana tawraa kana jechuun aliin ahdiyyaadha tawraatii kana kan hin beekne illaa amaaniyya. إلا أمانية. جمع أمنية يعني إلا أمانية جتون أمانية مالي جتو خنن بين جتو لا قراتما مالي جتو لا أكلمتي قرأني أوفو خن مالي هيكا خنن بين كنا ما خينيا خن يريدون إنساني خن مالي إلا أمانية جتون خجبوا مالي hawweelee malee akkanumatti jechuudha gaa hawwuu yoo taate malee هؤلاء لا علم لهم بالكتاب الذي هو التوراة لا هم عليه من كونهم لا يكتبون ولا يقرؤون إلا أماني jechuun kun kijibawwan malee takkaa'u hamilawwan malee takkaa'u immoo bareedan illaa izaa tamanna alqa shaytaanu fi umniyyati akkuma jedhan sanii qaraatii malee jechuudha. Qaraatuma tana gubbarra kan nuti dubbisanii oofuu kana malee waan inni hiikaa isaa kan hin beekne jechuudha. وإن هم إلا يظنون. وإن هم إسان waan ta'an illaa yazunnuun herregoo malee waan ta'an jechuudha. Sehoo seetuma oofan jechuudha. Herregoo malee waan ta'ane seetee malee homaan qabanii. Ummatoota akkanaa jira jechuudha. Kun beeketu taariifa godhe jennee yoo akka jennee jirra. Kun immoo inuma qaraatuma gubbarra kalmatti oofan kana malee wama isin jettuun beeku. Akkuma ummata keenyaa kana irra hedduun isaanii kanuma silaan akkana ta'uun haala kaafiraati jaa. Qul walilladhiina kafaruu jaa. Warreen kafre kanaaf warreen amaneef jechuudha hudan shifaa'un jeete kaaniif ammoo wahuwa aleem aman jee. Ulaa'ika yunaadawna min makaanin ba'iid jedha. Akka nama fagoorraatti lallabanii tokko sagalee dhaga'uu malee sagaleen kun maali jedhan beekan faayidaa isaanii. Illaa amaaniyya jechuudha. Hawweelee malee jechuun qaraatawwan akkanumatti qara'uu malee. Wa'in hum isaan waan ta'an illaa yazunuuna herreggoo malee sehoo malee omaan taane irraan beekanii akka isaan beekan jechuudha. Akkuma irra hedduu namaati egaa quraana nama oofaa quraanni kun waan kana jedhaan beeku bara. Akaama kana dubbatu jira waan kana dubbatu jira inni immoo gaa kaayyoo sagaliin gaa wal qabatee deemaa jira ibsa kanarraa wanti inni irraa beeku hin jiru duuba. Inni kun sirrii miti duuba. Yoon beekin wanti namni waan kana beekee fazkurumaa fi hije. Kanaaf waan isa jiru kana keessa qara'anii beekanii aqqalanii hiikaa isaatiif beekanii akkasitti yoo deeman malee bahiinsi hin jiru jechuudha. Fawailun. فويل للذين يكتبون الكتاب. Fawailun jechuudha halaakni tahaadha. Halaakni tahaadha jechuudha. Halaakni azaabni tahaadha jechuudha. Halaakni tahaadha. Lillaziina yaktubuuna alkitaaba. للذين يكتبون الكتاب. Warreen kitaaba barreessaniif. بأيديهم. Bi'eeydi harkawwan isaaniitiin ka barreessan jechuudha. Harkawwan isaaniitiin ka barreessaniif jechuudha. Harkawwan isaaniitiin barreessan. Amma tooraa kana ni barreessan. Harkawwanii barreessan. Harkawwan isaaniitiin ka barreessan jechuudha. Namni silaa bogguu waa barreessu harkaan waa barreessa malee waan biraatiinis hin barreessu. Fakkii waan kanaa walaa xaayiri yaxiiru bijanaahee. Bararaan tokkolleen hin taane kan bararu goflaa isaa lamaaniin jira. Goflaa malee waan bararu. Yaquluuna bi afwaahihim jira. Afaanuma isaaniitiin waa ja'an malee ragaa tokkollee ittiin qabanii jira. Amma kanarratti maal jechuu isaati? Kanaafu harkawwaniin kan barreessan jechuun jarattiin kun harka isaaniitiin barreessanii suma yaquluuna. ثم يقولون. ثم يقولون eeganaa kan jedhan. هذا من عند الله. Kun Allaha biraahi ka jedhan jechuudha. Akkuma barreessaniituma jijjiiranii taariifa godhanii kun Allaha biraahi jedhan. Akkanuma jechuu isaati kitaabni kanumaa jedhan. Kitaabni immoo Khaaliqa akkas jedheen jiru. Barreeffama isaati jijjiiranii jiran. Jechas jijjiiran. Takkaa immoo hiikaa kana jijjiiran. Awwalanii akka malee godhanii. Maaliif wanti kun hojjetama jennaan? ليشتروا به. Liyashtaruu jechuun akka jijjiirrataniif jijjiirratuu kanarraa muraanni akka fudhataniif jechuudha. Liyashtaruu bihi isa kanaan akka fudhataniif jecha muharrafii kana gartee muharrafii kana isa gara waan biraa godhanii barreessan kana gartee kanaan akka fudhataniif jecha samanan qaliilan addunyaa hoodee jechuudha. Maallaqa xiqqishaa jechuun kun addunyaa hoodee akka fudhataniif jechuudha. Addunyaa waan keessa jirtu hin qabdu. Hanga fedhallee guddattee habiirummaa isaaniitiin taariifa kana godhanii taariifuma kana bichattuu if hin geenye jedhatteen kun. Barreessullee itti seenan muharrafii kana. Kana bichattuu hin dhaabbanne. Ammas jechuun liyashtaruu bihi samanan qaliilan addunyaa hoodee akka isaan fudhataniif sababaa kanaan jechuudha. Sababa kanaan kabiiromaniiti yoo namaan kitaabuma bareedaadha. Tawraatii kana gartee babarreessanii namaa hiraniifuu ta'a. Isaan ka hiran kabiraati. Maqaan kitaabtichaatis kabiraati. Maqummaa isuma sammuu jiru jira. Kun immoo ifumaa fi maqaa adda addaatti baasee bifa kanaan tawraatuma jaa. Inni immoo namni keessa beeku hin jiru. Bifa kanaan jechuun ummatoota wallaaloo kana galaafataa jira. Fawailun lahum. فويل لهم. Isaaniif ta'aadha. Halaakni immas isaaniif ta'aadha. مما Bimaa katabat كتبت aydiihim. أيديهم. Mimmaa katabat aydiihim waan harkawwan isaanii barreessiteef jecha. وويل لهم Isaaniif ammallee halaakni guddaa ta'e ta'aadha. مما Halaakni guddaa يكسبون ta'e azaabni jabaa ta'e halaakni guddaa ta'e halaakun adiimun jedha. Waadin amiiqun jedha. Akkasitti jechuudha azaaba baanaa halaakni guddaa ta'e isaaniif ta'aadha. Mimmaa yaksibuun مما يكسبون waan isaan gartee carraaqaniif jecha. Waan isaan carraaqaniif mimmaa yaksibuun waan isaan carraaqaniif jecha isaaniif ta'a jechuudha. Maaliif wanni isaan carraaqan? Ma'aasawwan adda addaa carraaqan. Gama biraatiin ammas wanti samana qaliilan jennee addunyaa tana namarraa ittiin guuratan. Kitaaba akkanaatiin maxxansuu deemu. Kitaaba akkanaatiin maxxansa. Jedhanii kitaabni immoo kitaaba Khaaliqaatii miti. Jijjiirameeti jira. Bifa kanaan waan guuratanii jiruu fi ittiin fooyyeffatan jechuudha. Kanaaf azaabni isaaniif jira isaaniif tahaadha jee waylii kana deddeebisee jira jechuudha. Taraa lama irra deebisee irra deddeebi'ee jira. Ummanni bifa kana jechuudha. Azaaba akka isaanii murteesse ta'uudha kaasaa jira jechuudha. Dubbii kanarra jabeessa jira. Dalagaan isaanii dalagaa hamaa waan ta'eef rakkoo isaan shira isaan dalagan kana isaan fatihaa godhaa jira jechuudha Haaliqni subhaanahu wa ta'ala. وقالوا Ni jedhan duuba sheekotiin amma akkasitti rakkoo uumte tuni hawaasa zoorsaa jirtu tuni ni jedhanii lan tamassana annaar akkana jedhan duuba laa Yahuudonni hunduu. Yahuudonni kun ibiddummaanuu nun tuyxu jedhan amma kuunis hojjumaanuu seene bar itti fakkeessanii ibiddi waa nun tuyxu illaa ayyaaman macduudatan. إلا أياما معدودة Guyyoowwan lakkaa'amtuu malee ibiddi nun tuyxuu jedhan duuba. Guyyoowwan lakkaa'amtuu taate. Guyyoowwan gartee muraasa taate takka gartee lakkaa'amtuu taate malee ibiddummaan waan nun tuyxu jechuudha. Akkana jechuun maal isaanii maal akkana jechuun isaanii manguddoonni teenya salafni ammaan dura dabre sun dibicha gaafa gabbaran san guyyaa 40 gabbaranii jiran. Jahannam nuti guyyuma 40 sani seennee gubanna malee achi booda Nabi Muhammadii fi hordoftoota Nabi Muhammadtu achi keessatti nurraa hafaa. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam inumaa Rabbi rahmata irraa isin haa fageessu inumaa tana fiddanii je'een jiru. Amma dilii isa tokkootiif jecha Allah subhaanahu wa ta'ala isa biraa waan qabu. Manguddoota isaanii salafa isaanii isaanuma itti qaba malee ilmaan amma akkana jiru kana waa itti hin qabu. Isaan kaanillee ammoo azaaba guyyaa 40 bichaa isaan hin qixaaxu zalaalam isaan qixaaxa. Nutis amma diinuma orma saniitiif jecha hammana qixaaxamna jedhaniiti waan biraa oofanidha. Qul قل jedhime yaa Muhammadu. أتخذتم عند الله Sa Allah biratti godhattanii jiini. عهدا Baay'ilama Allah biratti godhattanii laa dubbii tana asuma taphatabuu bicha osoo hin ta'in guyyaa 40 malee isin hin gubuu tana isin hin je'eme. Mee tana wal biraa qabdanii Khaaliqa bira. Ji'i mee naa gaafadhu jaamee atummaan ana ta'i. فلن يخلف الله عهده. فلن يخلف الله عهده. Akkas yoo taate gaa yoo baay'ilama akkasitti kan isinii seenee jiraatu taate فلن يخلف الله عهده Allah baay'ilama isaa sana hin hambisu ree. Akkanaa miti ree yoo kana ka wal biraa qabaatan taate wal biraa wanni qabanis hin jiru. Kanaafuu soba isaan oofan kana irra murteessaa jira. Am taquuluuna. Am taquuluuna. Lakkii isa isin ni jettani. على الله ما لا تعلمون. Sa Allah irratti jirtani waan hin beekne Allah irratti jirtani jechuudha. Sa isiniin kun waan hin beekne Allah irratti jettani jechuudha. Maali dubbiin akkanaatu? Wama hin beekne takka Allah irratti isiniin kun jettanii. Akkama fayyumaa nagaa waan argan oofuu osoo hin ta'in namni ilmiidhaan waan haasa'e haasa. Kanumaafuu wanni kaafamee haasamu tokko ragaa jiruun kaasanii haasa'uun dirqama nama Rabbitti amaneeti. Lakki isin ni jettani Allah irratti waan hin beekne jettanii moo akkami? Bala. Balaa. Lakki lakki. Man Isbaatun kasaba ba'da nafyi sayyi'atan. jedhan. Isbaatun ba'da nafyi jedhan. Balaa lakki lakki. Eeguma duraan na fayya'ee deebi'ee lakki lakki. Tamassukum ibiddi isin tuyxi duuba. Ayyaama maaduudaatiin osoo hin ta'in ibiddi isin tuyxi jahannamitti gubattan duuba. Akkasan. Man kasaba. Mee maaltu jira ree? Ibiddi isin tuyxi lakki ibiddi isin tuyxi. Man kasaba namni dalage. Sayyi'atan. Hamtuu takka ka dalage shirkii ta'inna tan biraa ta'inna namummaa hojjetan sayyatin sayyatin misluhaa jenna. Namummaan hamtuu takka dalage. Namummaan hamtuu takka dalage. Wa ahaaxat bihi. Ka isaan marsite. Khati'atuhu. Diliin isaa ka isaan marsite. Khadilaan isaa isaan marsite. Khadiliin isaa isaan marsite. Khadiliin isaa isaan marsite. Dilummaan isaa tun isaan marsuun diluma gurguddaa shirkii fi ma'aasii birallee dalageeti isaan marsite duuba. Fa'ulaa'ika isaanan suni Ashaabun naari. Warreen ibiddaati suni. Hum fiihaa khaaliduun. Hum isaan sun duuba fiihaa ibidda saniin keessatti khaaliduun abattahoodha duuba. Ibidda saniin keessatti isaanan sun abattahoo. Dubbiin akkatti deemuu qaba. Wanni akkanaa kun safaanni akkanaa kun hin jiru. Baay'ilama wajjin gallis hin qabu. Waan kitaaba keessatti buusee sababaa sanii waan san kaaftanii akkatti haasoftanis hin jiru. Kaayoon kana man kasaba sayyi'atan wa haaxat bihi khati'atuhu fa ulaa'ika ashaabun naari hum fiihaa khaaliduuna kana duuba. Isaanan sun warreen ibiddaati ibidda keessatti abattahoodha jechuudha. Asaaba jechuun jamu saahib hin jenne saahiboo jedhan kanaa miti gaa. Mulaazimtoota jechuun namni waan takka qabatee waan san keessatti argamu saahiba jedhama jechuudha akka amantaa islaaminaa kanatti lisaanii arabaa kanaan kanaa warreen ibiddaati jechuu isaati. Wallaziina aamanu. Ayya. Wallaziina aamanuu. Wallaziina isaanayya. Aamanuu. Amanayya. Wa'amilu saalihaati. Hagaarawwan carraaqatan jechuudha waan Qur'aanni waan hadiisni irratti qajeelche kana gaarawwan ka dalagatan. Ulaa'ika ashaabul jannati. Isaanan sunis warreen jannataati duuba. Qur'aana kanaatu gaa wal moggaa qabee ogguun warra badaa dubbatee ogummas ibidda dubbatee warra gaarii moggaa fidee jannata illee dubbataa akkaataa inni itti deemu kanaatu karaa hedduun deema jechuudha. Gorsa kennuu, ibsa adda addaa kaasuu, sodaachisuu, akkamsatti jechuu gammachiisuu jenneeti masala adda addaa ammas wasii adda addaa kaasee haasa'uu kanaaf waa sagal qabatee deema jaa jiranii kanaaf amma ogguu warra kafre kana jahannam isaanii dubbate. Isa kana dubbatutti seenne jechuun warreen amananii وعملوا الصالحات gaarawwan carraaqqatan أولئك isaanan sun أصحاب الجنة warreen jannataati هم isaan sun فيها jannata فيها saniin keessatti خالد هم فيها فيها jannata saniin خالدون. Keessatti jannata saniin keessatti jechuudha jannata saniin keessatti jechuun خالدون abatta'uudha abatta'uudha waaruudha yeruma cufaa achuma keessatti turan jannaniin sun dhumtu baay'ee ibiddis hin dhumu namuu keessumatti salaalam ta'a jechuu kana dubbiin cimaa ta'ee amantichatti kanaa jira yoo kanaan akkatti ilaalla. وإذا أخذنا ميثاقه. Mee واذكروا mee yaadadha banii Israa'eliin mee isin yaadadha warrummaa yeroo qur'aanni bu'u kuni qur'aanni bu'u kana jiru kanaan ja'a mee yaadadha hogguu nuti qabne ميثاق بني إسرائيل. ميثاق بني إسرائيل. Hogguu nuti qabne ahdii ilmaan Yaaqoob hogguu nuti irraa qabne san mee yaadadha. Ahdii ilmaan Yaaqoob hogguu nuti irraa qabne sani mee yaadadha. Waan san yaadatuu qabdan jechuudha. Maal jennee har'aa qabne? لا تعبدون إلا الله. لا تعبدون jenneena. لا تعبدون kun silaan khabara hogguu zaahira kanaan laala. Isin hin gabbartan jechuudha. Muraanni keessatti khabarun بمعنى النهي jedhame. لا تعبدون hin gabbarinaa jenne hogguu nuti irraa qabne. Hin gabbarinaadha jennee hogguu nuti irraa qabne. إلا الله. Allah malee hin gabbarinaa jenne. Allahuma malee hin gabbarinaa. Allah tokkichoomsaa. Ergoolee isaatti dhugoomsaa. Akkuma sani kitaabotii gara keessanitti buute dhugoomsaa. Qara'aa, baradhaa, namni akka isin uuma jira. Kana waan ta'eef ifaa bilisaan waan kana addaan baafadhaa jennee duuba jechuudha. Allah malee hin gabbarinaa jenne. وبالوالدين. وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين masa haadha fi abbaa lamaanitti إحسانا. إحسانا. Gaarii dalagaa jennee duuba. وأحسنوا بالوالدين إحسانا jedhe. Akka وافعلوا بالوالدين إحسانا. Haadha fi abbaa lamaanitti gaarii dalaguu gaarii dalagaa. Jarri kunis galata isinirraa qabanii sababaa ta'anii jiranii. Achirratti ani waan gartee bishaan sanirraa bishaan isaanii sanirraa isin uume. Kana sababaa argamiinsa namaa inni ta'e tokko inni sunis jechuu gaariin bareechinee galanni isaanii galchullee dadhaban gaarii tola itti ooluu qabdanii. Haadha fi abbaa lamaanitti illee gaarii dalaguu gaarii dalagaa. Haadha fi abbaa lamaan jechuun walirratti lamaan jechuu malee adda addaa lama jechuudha miti gaafas waalidaa kana isa nama dhale kanaatu walirratti lama jechuudha. وذي القربى. Aanattis gaarii dalaguu gaarii dalagaa. Aanaa keessanittis jechuudha. Aanaa keessanittis gaarii dalaguu gaarii dalagaa. Kanaafuu akkuma haadha fi abbaa lamaanitti gaariin dalagamu qaaliin isaanis siittis godhamee jala deemamu wantoonni dirqama ta'e cufaa'uu haala gaariidhaan bifa sanii wajjin jiraatuun dirqama ta'e ammas jechuudha aanattis jechuudha. Saahiba aanaa jechuun muraanni aanaa jechuudha. Aanaa keessanittis gaarii dalaguu gaarii dalagaa jechuun maxxanfadhaadha. Hin murinaadha. Haqa isaaniitiin dhaabbadhaadha. Gara isaaniitti tola oolaadha. واليتامى. واليتامى. جمع يتيم ka jedhan kana gaayi. Ijoollota abbaan qabne, ijoollota abbaan isaanii hin jirre ta abbaan qabnettis dhiira teennaa dhalaa teenna gaarii duuba itti dalagaa jechuudha duuba. Hammamitti egaa yataamaa jechuun minal minal infiraadi jedha. Abbaa kanaatu bira hin jirre, abbaa kanarraa kophaa baate ijoolleen tun. Kanaafuu ijoollota gartee abbaan qabnettis hanqan ballaqin baanagaa. Hanqa sanitti jechuu yataamaa jedhamti. Yooni fi ballaqte immoo yoo gowwummaa qabaatuu baatte, yoo gowwummaa qabaatuu baatte eega takka ballaqte yataamummaan irraa ka'a. Kanaafuu ijoollota xixiqqishoo abbaan qabnettis jechuudha gaarii dalaguu gaarii dalagaa. Wal masaakiin. والمساكين. Haaya. Duuba wal masaakiini. والمساكين. Wal masaakiin. Jamu miskiin hin jenneen mas. Miskiinawwanittis jechuudha. Hiyyeeyyii jechuudha. Dhaboo jedhan kan. Dhaboo jedhan kan. Kanattis jechuudha nama waa harkaan qabne kana dhaboottis gaarii dalaguu gaarii dalagaadha. Maaliif masaakiina kana masaakiin wanni jedhamuuf li'anna faqraatu askanatuhum jedha. Bar kana waan itti sossoo'u dhabee kama mana taa'u jechuun miskiinummaan tun harka na barachiifteti waan sossoo'u dhabee mana taa'a kajuu kana garte bifa akkanaati jechuudha. Warra miskiinanittis gaarii dalaguu gaarii dalaga. Quluu linnaas. وقولوا للناس. Namaan ja'a. حسنا. Namaan ja'a jenneeti ahdii biraa qabna jechuudha. Husnan gaarii namaa. وأقيموا الصلاة. Salaata dhaabaadhaa. Salaata dhaaba. Bani Israa'eliin salaata dhaabaa jechuun akkaatuma shari'aan Islaamaa irratti salaataa jettee hanqina tokko maletti bifa saniin salaata dhaabaa jechuudha. Hedduu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hogguu dubbatu iqaama kanaan dubbata jira. Inumaa salaata kana hedduu salaatanii salaatanii tanan jiru jedhanii. ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون فاجر. Kanaafuu hogguu salaataa kana bifa san faaja. Salaata dhaabaa jechuun kun yeroowwan isii keessatti yeruma cufa keessatti waan aqliin isin keessatti jirtu akkaataa shari'aan Islaamaa jeetti salaata dhaabaadha. Salaanni akkuma nurratti dirqama ta'e kanatti shananuma kanaatu isaan irratti dirqama ta'ee jira ja'a jira. Wa'aatu zakaata. وآتوا الزكاة. Zakallee kennadhaadha. Zakaa kennadhaadha. Qabeenya zakaan itti wajjabe irraa zakaa ummatoota dhabaa kanaaf zakaa kennaadha. Zakaa kennadhaadha. Summa tawallaytum. ثم توليتم. Eeganaa isin garagaltan duuba. Wanna nuti isin hin jenne kana fudhataan jirtan. Fudhataan jirtan. Eeganaa isin garagaltan jedhe. Garagaltan hogguu jee amma kitaaba godhee dubbisu kana warreenuma zamana rasuulaa keessatti jiru kana baana jedha. Li'annahum mislu salafin fi zaalika. Bara salafa kanaatu fayyummaa naga salafa maarii joo jedhan malee amantaa keessatti rakkoo qaba. Kanaafuu isinis akkuma salafa keessanii isinitti rakkoo qabdan jechuudha. Kanaafuu eeganaa isin garagaltanii jee wanni ummatoota kana kitaaba godhu amalli keessan akkuma gartee salaftoota keessan kadabreessanii. Illaa إلا qaliilan قليلا minkum. إلا قليلا منكم. Waa xiqqishoo isinirraa ta'e malee. Waa xiqqishoo isinirraa ta'e malee. Waa xiqqishoon isinirraa ta'e akka Abdullah ibn Salaamii fi fakkaataa isaa. Isaan kun qixa sirriitti kitaaba sin jijjiirre. Kitaabni kun akkamitti jijjiiramuu qaba? Akkamitti barreeffamuu qaba? Rakkoon kun maaliif hojjetama? Ji'ee warra dura dhaabbataa ture. Warra yeroodhaan asuunii ergamee biyya Madiinaa kana gale isaanis jechuudha Yahudoonni kun Yahudoota lama Bani Qurayzaa Bani Nadiir jedhaniiti Yahudoonni lama biyya Madiinaa kana jira. Maaliif kaayyoon isaanii silaa nabiyyi aakhira zamaanaa keessatti ergamu saniitu biyya tanatti hijiraa ba'aa jechuu kitaabni Tooraa sun qabu. Kanumaafu isa san eeguudhaaf sababiin achi galame saniif. Haa ta'u immoo hogguunii fi galtanii silaa wanti tun argamtu uummanni kun itti kafa. Uummanni akka namni akka isaa kanaa fi fakkaatan isaa ni amane jechuudha. Kun Muhammad alayhi salaatu wassalaam biyya Madiinaa galu gaafa inni guyyaa inni achi seene san gizee duhaadhaa hogguu inni seene san inumaa inni wanni guurratu jira jedhan timira guurratu jira jechuudha. Kanaafuu timira gartanii harkaa qabullee irjeeta keessa waan itti guuranii keessa kaansan keessa inumaa osoo hin kaa'in jajjaree fiigaa dhufee laale jenne dura. Hogguma dura akkanumatti laalee jiru akkuma kitaabni jiru sanii wal galee. Hogguma san islaama jechuudha. Kanaafuu fakkiin isaanii uummanni garii garii akkatti baraarame jira. Eegana isin garagaltan waa xiqqishoo isinirraa ta'e malee wa'antum mu'riduun. وأنتم معرضون. Haala isin garagaloo taataniin jedhu. Haala isin garagaloo taataniin jechuudha. Duraanuu garagaliinsa dubbataa jira. Ka duraa suni qalbiidhaan qaaman garagaluu tana qalbiidhaan garagaluu waan jennu qaba. Isii tanaatu haalli tuni isuma jechuudha suma tawalleetumii san jabeessee jenna haala isin garagaloo taatani. Ayya. نسمع الله.